إلهي ربي يا مولانا انسي مالي مالكين ينتانا قلو قب قولك قرآنا يا موتي ولانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقى جمدان بقى ولمانو جمّني ومني مسلمة هندي قيسنو رايا نبا منشا صدمي سديتفان قال لك سجرا كونو قوتون سا قال لك فمي جرا يجو لا مي وين جو ميرا جفدو. إلهي ربي يا مولانا انسي مالي مالكين ينتانا قلو قب قولك قرآنا يا موتي ولانا. kan qaama qalbiidhaan soomana kana keessa eegaa ture warri intam muslima taatan hundi keessanuu baga gammaddan. إلهي ربي يا مولانا سيمالي مالكين ينتانا ندابي قادي سيمانا يا موتي ولانا. ramadaanul kariim ga asmaanu warra baranaa kan bare hedduu warra amatu haala kanarra bareedaa ta'een sirritti soomana shaashaa godhu rabbi nu haa taasisu. raayyaa keenyallee rabbi umrii isaa nu keessatti haa dheeressu. ustaaz raayyaa abbaa mancha dhugaa hedduu takkaati quuqama ummata feetii quuqama lammii teetii quuqama ummata muslimaa qabda hedduu takka nuuf jiraadhu nuuf galatoomi wallaahi hedduu takka namatti tola kaasinni kee haati amma gallakkifte onneedha garaamba lafee shakakam nama godha wallaahi maashaallah ustaaz raayyaa abbaa mancaa mee haa dhaggeeffannu mee laal mee dhaggeeffadhu mee gamasaatis dabarsa gaa mee dhaggeeffadhu guutuusaa ustaaz raayyaa abbaa mancaa 38ffaa guutuusaa mee haa dhaggeeffannu. إلهي ربي يا مولانا انسي مالي مالكين ينتانا قلو قب قولك قرآنا يا موتي ولانا. kan qaama qalbiidhaan soomana kana keessa eegaa ture. إلهي ربي يا مولانا سيمالي مالكين ينتانا ندابي قادي سيمانا يا موتي ولانا. gammaddan baga walumaanuu gammannee ummanni muslimaa hundi keessanuu raayyaan abbaa mancaa 38ffaan gallakkisee jira kunoo guutuun isaa gallakkifamee jira jechuudha. laammee waa inni joomee dhaggeeffadhu. إلهي ربي يا مولانا انسي مالي مالكين ينتانا قلو قب قولك قرآنا يا موتي ولانا. إلهي ربي يا مولانا سيمالي مالكين ينتانا ندابي قادي سيمانا يا موتي ولانا. إلهي ربي يا مولانا سيمالي مالكين ينتانا قلو قب قولك قرآنا يا موتي ولانا. إلهي ربي يا مولانا سيمالي مالكين ينتانا ندابي قادي سيمانا يا موتي ولانا. maashaallah gaa mee rabbii tokkicha malee eenyuun nutti aaname isa malee kan nutti aanu hin jiruu jechuu jira bar raayyaa abbaa mancaa 38ffaan albamni isaa amma gallakkifamee jira kan qaamaa qalbiidhaan soomana kana keessa eegaa ture. warri intam muslima taatan hundi keessanuu baga gammaddan maaliif soomana guyyaa 13ffaa irratti raayyaan guutuunsa gallakkifamee nu bira gahee jira jechuudha. ramadaanul kariim ga asmaanu warra baranaa kan bare hedduu warra amatu haala kanarra bareedaa ta'een sirritti soomana shaashaa godhu rabbi nu haa taasisu. raayyaa keenyallee rabbi umrii isaa nu keessatti haa dheeressu. ustaaz raayyaa abbaa mancha dhugaa hedduu takkaati quuqama ummata feetii quuqama lammii teetii quuqama ummata muslimaa qabda hedduu takka nuuf jiraadhu nuuf galatoomi wallaahi hedduu takka namatti tola kaasinni kee haati amma gallakkifte onneedha garaamba lafee shakakam nama godha wallaahi maashaallah ustaaz raayyaa abbaa mancaa mee haa dhaggeeffannu mee laal.